بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وبليك يا الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الردي بودان بقنا جاني دقوتا جنة بقيت سنين جه جاني دقوتا. وعليكم السلام ورحمة الله. إيه akkasumatti illee yaa Allah warra gartee ganama kana nama nama walitti araarsan Abu Mu'aaziif illee jazaa isaa jannata Rabbii haa kafaluuf jenna. Akkasumatti illee Khadiirii fi warra isaanii wajjiin gartee Khadiirii fi Heydarii fi akkasumas Zaarallee Rabbi isaan haa milkeessu. Isin hundallee Rabbi isin haa milkeessu, yaada muraada Rabbi isin haa guutu jenna. Akkasuma gorsa gabaabaa tokkoon qabadhee dhufe laata mee xiqqishoo lubbuu xiyya tanatti simeetiin isinitti sima akkam jettan xiqqishoo wal yaadachiifna. Wal yaadachiisuun muumina ni fayyaddi jedhan. Namni muuminaa kuni yeroo waa yaadate faayidaa harkata jechuu. Nama muuminaa yaadachiisuun bu'aa isaa fayyaddi jedhan malee nama kanarra beeyteetii miti. Yaadachiisuun ammoo faayidaa isaa qabdi. Tanaaf Rabbi isin haa milkeessu, soommanallee Rabbi nurraa haa qeebalu, salaataas Rabbi nurraa haa qeebalu, akkasumatti illee egaa guyyaa jaan kanallee hin irraanfatina, Rabbi isiniif haa laaffisu. Kaleessa soommanaa turree jechaan irraanfatina, koronaa jalallee Rabbi najaa nu haa baasu, bakka jirtanitti illee Rabbi isin haa milkeessu, hamtuullee Rabbi isin irraa haa qabu. Khayrii walitti isinii haa qabu, tafagaatte isinii haa dhiyeessu, tajabaatte Rabbi isinii haa laaffisu, jannata keessatti illee ollaa Mustafaa sallallahu alaihi wasallam walumaanuu nu haa qubsiisu jenna. Akkasi galanni keessan hin badini itti fufii jaanii hayyee. Du'a hamtuu fi namarraa qabachuun ibaada jechuu dhageessee hulaa ibaadaarraa hulaa ibaadaatirraa kan gartee namni arraan tana irraanfaterraa namni hulaa gartee ittiin Rabbii gabbarinirraa ta namni nama irraanfaterraa laa yaftunu laha ba'du saalihiin namnummaan saaliha ta'ee kagartu kagariin kafarshoon dhuyne ka zinaan goone namnummaan saalihiini kan irraanfatee waan kana quban qabneetu jira. Wanni sun maalii jennaan kan namni irraanfatee jiru hayyee wanni kun waan akkami kan jenne namni irraanfatee jira. Namnummaan salaata shanan salaatu kasoommana yaa Allah salaata shanan ni salaata sunna dabalata soommana ramadaana soommana sunna dabalata ni sadaqata khayrii dalagata garuu hulaa tana waan nama irraanfateetu jira. Hulaan namni irraanfate tuni maali isiin tun ibaadaan namni irraanfate tun hamtuu ofii namarraa qabachuu. Hamtuu ifii nama muslimaa tokkorraa qabachuu jechuun. Anil muslimiin fakathiiru min annaas irra hedduun nama amma yoo laaltee tasawwaru anna alkhayra khayriin namuma gartee khayrii hanqa xiqqaa wahuma garitti fakkaatti. Khayrii hoggaa jaan salaataniituma soommanuu fudhata. Khalaas aboo anniin salaata anniin soommana zinaa godhutti hin jiru farshoo dhugutti hin jiru waaqa namaa nyaachutti hin jiru khalaas ni gayaa warra akkana ja'uutu jira jan. Khayrii jechuun hamtuurraa nama dhorkutti hin jira, khayrii nama jechuutti hin jira, khayriin hanqana achi nafne aboo salaata numan salaatu ija ni salaatta qaboo hin salaattu eenyu siin je hin soommanuu boo ni soommanta boo hin sadaqadhu boo ni sadaqatta wanni hafe ni jira hin jiru laalka. Gariin nama hanqanuma fudhataa amantii irraa islaamaatirraa amantiin islaamaa hajjii godhuu umraa godhuu salaata waajibaa salaatu soomana soomanu bas kanumatti ka fudhateetu jira jan. Inna kaffa ladaan kulli muslimin muslima hundarraa hamtuu ifii qabachuun ibaadaa ajaa'ibaati jan. Ibaadaa jaliila guddoo tan gartee qur'aanaa fi hadiisa keessa jirtu. Fadlii isii Rabbiin dubbate. Qaala ta'ala waqul licibaadii gabroottan kiyya warra salaatu kanaan warra soommanuun warra hajjii godhuun warra umraa godhuun hii Rabbiitu jaabara. Gabroottan kiyya warra natti amane kanaan hii يقول أكرج وقل لعبادي يقول التي هي أحسن. أبو أفان كيسني جتشا همتون بين نما ولتنديرنا نمن الربسنا نمن تكيسنا naman salphisinaa hamtuu namatti yaadinaa jiinii rabbitu yaabara jecha gaarii dubbadhaa jiinii yoo jechi badaan inna shayxaana yanzagu baynahum jechi badaa yoo si hafaanii behe shayxaanni jidduu teeysan kana walil boqsiin akka wal looytan akka wal ajjeeftan isin godhuudhaaf qophaa'ee jiraaya shayxaanni jechuu akka namni miidiyaa rabbii ol arrabsu feesbuuk ol jalaa gubu akka namni wanni godhu jecha badaa kanaatu waan kana hunda fide akka namni bultiin hiikamtee manni hundinuu badu jechuu maaliif kana shayxaanni leensa ilma namaatiif xilaata qophaa'aa ta'ee jira qophaa'ee isa eeggachuu jiraaya waan Abii Muusaa Al-Ashaarii irraa odeeffame qaala qulnaa ni jenne yaa Rasuulallahi ayyul islaamii afdal yaa ergamaa rabbii islaminaarra tamturra caala jennee gaafanne jambo mee namuu islaamaa namuunuma salaataa namuunuma soommana hayye mee darjii godhu mee tamturra caala islaminaarra jennaan rasuulli deebisee maal jedhu sallallahu alaihi wasallam mee dhagee salaata qofa hin jenne hajjii qofa hin jenne kun ibaadaa waan rabbii sirra waajiba godhe si galtee salaattee soommanuun waan rabbi sirra waajiba godhe duwwatamii jennaan man salima almuslimuuna min lisaanii wa yadii islaama jechuun nama naman arrabsine jaan rasuula ajjaan hin jenne sallallahu alaihi wasallam islaama jechuun nama naman arrabsine laa ilaaha illa nama harkaan naman dhooyne nama nama walitti hin dirre nama hamtuun afaanii hin baane nama naman tuuyne jan kan arrabni isaa namarraa qabatee jiru jechuudha nama arraba isaa namarraa qabate kan harka isaa namarraa qabate islaama jechuun kanaa jee rasuulaa jee sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiha keessatti muttafaqun alayhi wa qaala sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii kajeemee ilaalmee waan ajaa'ibaa laa yatanaajaa ithnaani maqoo kan baane namni lama jeeyabo duuna waahidin isaanii nam sadii hojji deemu lama kophaa baanii kanaa sooyinee jee sadaffaa dhiisanii jechuu maaliif فإن ذلك خوني أكستي سلم مقوبا وجاسوسا يؤذي المؤمن عذا قرجا والله عز وجل ربي نولته قدته يكره نجب عذا المؤمن عذاته ميدا مجب أجل إنا مقوبا هنا من لم حاسون والمريتشون تقوبا ديسو شريان دوركته يا الله يا ور فيسبوك الرا إن الشارع شريان إسلام نهى ندورك أنا دا مسلمة مسلمة ميد الراد أورك لعدم حرمة المسلم خبجا مسلم نك أبو ربي برت خبجا قدو مسلم نك أبو جتشا ولأن ذلك نما ميدون سن نما ميدون مالفدة يفضي إلى وقوع العداوة والبغضاء إلى ثم نما جدو كرفتو قرا جاللتي كربمتو قرا نما جدو جاللتي دبمتي خبجان دبمتي جبن سقفتي رفتيا jidduu haaskaan muslimaa bakka jirutti wal jibbuu eegala namni akkuma ammaa feesbuuk irratti namni gartee wal goggodhaa jiru kana agartan kana jechuu waan kana wanni fidaa nama miidhuu kanaatu fida jechuu kuni foo wanni dhufa jechuu wal jibbuu dhufa waan wal miidhuun wayu'addii ilaa intishaari ilfawda wal miidhuun heddummaachuu kunis kaan arrabsu kunis kaan xiqqeessu kunis kaan godhuun bakka deemutti zaazaatiin nagayni duraan jiraatu shoorarkaatu dhufaaya nagayni dhabameeti shoorarkaan dhufti sanbooda maaltu dhufa jennaan waqatiyatu rahimi rahima firraa muruutu dhufa jan tana keessa rahima firraa muruu deema wansiraami hibaal ilmawadda haanni jaalala jaalaltii dur gartee nama jidduu jirtu ni muramtii ni deemti jan bayna al-ashaab hiriyaan dur wal jaalattu ta khayrii waliin feetu wal jibbuu eegaltii sababaa kanaatiin jechuu inna almuslima namni muslima kamaa yuujaru alaa fi'li xaa'aati akkuma hoggaa soommanee ajirii hirkatu akka hoggaa sadaqatee ajirii hirkatu akka hoggaa salaatee ajirii hirkatu namni muslimaa jechuu akka ajirii hirkatutti وبذل المعروف كذلك يؤجر على كف الأذى همتو إفينا مرة قبتشو ربي دانقا قرتي صواب قداسي خفلا أجل وصرف الشر عن المسلمين همتو مسلم الراديبسون همتو نمر قبتشون معروف الراجامتي لاممتي جان خير الراجامتي ياممتي همتو نمر قبتشون جتشو همتو تي نمر قبون وداخل في معنى صدقة صدقة خيس سنتي. قال أبو ذر كجي قلت يا رسول الله يا إرجما ربي إنجيني أرأيت إن ضعفت عن بعد العمل دلقا غري دلقو رايون إففدي ددبي يون دلقو ددبي أكمين تهاجين ميكمتين خيري دلقا دلقا غري يون دلقو ددبي جنان تكف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك صلى الله عليه وسلم رضي الله عن أبي ذر. أكرج رسول صلى الله عليه وسلم همتوتين مراقبة تجين همتوتين مراقبون سن صدقة سيفتاتي قام خيت الرتي لبوتيت الرتي صدقاتاتي سيبر ريفمتي جين يا أبي بكر يا أبي ذر يو خيري دلقو ددبدي همتوتي قبدو جين يا الله ميلا لا يابو جهان شوالا سومنو ددبدي همتوتين مرة يو قبدشو كم ددبد يا الله صدقة سيسا ومتي چبر دبين خيري سنة الدمي فتشو ددبدي همتوتي قبدو أباي سيقلتي إن الله عز وجل ربي نولتي غني يا الله جباتي قدتي كما تعبدنا بفعل الطاعات تكما قرتي عبادة قدو أدادا قدو تيسا قبراج الرغنتي ها أكما صلاتان صومنان همتو الرافقاتشون حرام الرافقاني خيري دلقودان ربي خين يقبرو الرغنتي ربي ما يسقبرو رقمنا بحفظ حرمة المسلمين أمة خبجا مسلمة إيقودان ناموس مسلمة إيقودان ربي قبرو قمنا وعدم التعدي عليها نما مسلمة سنر وسنابه دبودان ربي قبرو قمنا آية بنوع من الأذى ميدا فيتي هاتاتو بأي كانت هجين تاتو عربان تاتو حركان تاتو ها اترورسو دبودان إفيني ربي قبرون برباتي ساراجا. وبعض الناس قرين ما يولالت هداهم الله ربي سانا قتلتو لا يستشعر في حسه قد لبوسا غيستي ستهن دقيامتو مالف عدم هذا الأمر أمرين تنكا قدوتا اتندقيامتو صورانا ما قال لكسو نما سلبسو نما الربسون كوني فارو اتفقات فيسبوك قدفتشو اتفقات يوتيوب قدفتشو اتفقات ilmi namaa wanni kun ittiin dhagayamtu yaa itti mul'attu jechuun nama gariimma nama azaa godhuun namuma isaa hordofu nama isa jala deemu kana qofa itti mul'ata malee aboo nama kanaan miidhu jiraan itti dhagayamtu yaa wanni kun isiinumaan qabu jechuun namni fataraahu ni garta maahirsi ala salaati nama gartee salaata saffii duraatti argamu ta'uu garta jambee ilma namaa kana meelaali yaaboo yoo salaanni gwaage saffii duraatti garta nama salaata sirri salaatu ta'uu garta jan wasiyaami ka soommana ramadaanaa sirri soommanu ta'uu garta ka sunnaallee soommanu ta'uu garta wasaa'iri libaadaati ibaadaa hunda ka dalagu garta jan akkasumaa waddiin yata'addaa alaa akhiihi lmuslim obboleessa isaa ka muslimaarra wasanaa bahaa yaa Allah mee dubbii ajaa'ibaa laali nama soommana soommanu واجبا في سناس خسلاته واجباتي في سناس صلاتته نما خيري هند دلقو خصدقته خاجي قدو خنمرا قدو خيري هند دلقو خناتو نمو مسلاعاتي نمنخو نمتو كان جنتو إسانا ما الرب سغرتا إسانا ما تكي سغرتا يا الله ويؤذي المسلمين نما مسلما خازا قدو توا غرتا جنبه ويتهاون دنتا دبو غرتا دبي تنا غيستي نم مسلما ميدو غنا غيستي دبي والافتو اتفقاتي جان اتو منفق ملتو بر والافتو اتفقاتي في هذا الامر تهاونا شديدا هدولا وانت دنتا دبو نساء لا فتي خيسة وسنا به هذا خيسة فتي نمن ما خير نما يادو خير نما خاسو إسانا ما الرب سورة ما تكيسو غرتا يا الله إن الباعث دو نمني يولالتي على استغفافي نمني غرتي أمري غرتي وان كانت كيسي تكيفتي بحرمة المسلم خبجا إسلام نكبو واللالي ها والتساهل في إيذاء المسلم وسنا الترورس مسلم ميدو داف وسنا به دون شيون الجهل واللالم ما رقبا نمنخ واللالم مرة أركمي جرا واللالا وقلة الوعي Waa isaan galanii nama sammuu isaa keessa waa isaa galanii miti qafoo nama jedhan jechuudha. Sammuu isaa keessa homaan jiran jechuudha. Namni kuni mataa isaa keessa homaan jiran maaliif wabilaa xabi'iin isaa kuni duwwa salaatee haa soommanu malee namni kun wallaalaadha jaama yookaan gartee xabi'ii isaati amala isaati jedha namni kun waqad takuunu bi'atun hojii biitii inni keessa jiru waan kana isa garsiisuuf malaa jedhan. Waan isa injifate ta'a bollee biitti keessa jirtus nama injifatti wallee nama kana biyya santu injifate akkas ta'uun isin malaa jedhan shakhsiyyaan nama kana namuma xilaateeffachuu waan walaa shakka anna tarbiyata al-usra ilmaan gartee tarbiyaan guddinni gartee warri diin irratti nama guddisuun amala bareedaa irra nama guddisuun waan gaarii mu'athiruun aydan kunis waan gaariidha jedhan guddina akka malee yoo nama guddisanis nay haa salaatu haa soommanu haa zakaa kannatu haa khayrii hunda dalagu nama arrabsuu fi nama xiqqeessuun man dhiisuu jedhan yoo akka malee guddite jechuudha yoo karaa malee irra guddate inna ilaa almuslimiin nama muslimaa miidhuun azaabun warada fiihi waciidun shadiid azaaba laaleysaa keessatti argamee jira keessa bu'ee jira uquubaa aakiratti qixaaxa rabbiin aakiratti nama muslima miidhu tokko ol kaaye qaala ta'aalaa rabbiin akkana jedha والذين يؤذون المؤمنين ورغرتين مؤمنات قميل جا ربين والذين يؤذون المؤمنات ديراتي في مؤمنة دبرتيتي سنمني في نمني ميدو بقول جتشافي هجيني سنمني ميدو دلي تكني دلقودا ملتي يجو فقد عملوا دو وجرغن رقا دلقن جتشو دلي فارتكبوا أفحش الرفقوتا جتشا بعتن بعتن كجي مال ربي سبحانه وتعالى والمؤمنات بغير ما اكتسبوا وانسان دلقن وانسان نجت نمني نمر خاي هجي في خجبان أنيس الله فقد احتملوا رقابة تجرغن بهتانا قرتي ما إله إلا الله خجب قدابات دلي قدوباتني رفني آخرت تججو ربي تججو نمني نمو مسلماتكو وان ننك من الرخاي خجب الرخاء جتو يا الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رجل قربان تقو يا رسول الله جين قربان تقو رسول الله صلى الله عليه وسلم وصوت التاو جرانيتي مي حديث خانا سرت دقا يا أبو رسول قافة إن فلان جانين فلانة دبرتي ليسين دبرتين تك جانين هي يذكر من كثرة صلاتها الله وي صلاة سيه الدمنا جانين وصياما صومني سي الدمنا جرين يابو نمت صومني سي هل صومنا واجب برغتي سنة صومنتي جانين يا الله واجب برغتي سنة صومنتي جان صومنا هايا صلاة هل الليل أبتي جان وصيامها صومني سي تيسي إن فلان يذكر من كثرة صلاتها وصيامها إبادة سي الدمنا الراجاني همني جانين صدقاء سيه الدمنا غير أنها تؤذي جيرانها لا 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 قال كان دابتشا بلد خيبادانا كبيرة خيري كبيرة دليل ولكن ركوتك قبدي يعني نمني كسي إبادا قدو نمنجرو ركوتك قبدي يا رسول ربي تي جانين ما ركوني سي جنان تؤذي جيرانها بلسانها ولا إسيتي الرب سيتي نذاقوتي ولا نرانا أنبه جاني يا رسول ربي rakkoon tanuma malee hajjiinis salaata soommana khayrii hunda daleeddi namtittiin tun kami jennaan ollaa isii miiti arraba isii yeroo si arrabsiti arrabni lafee hin qabu lafee nama cabsaami bar dhalaan takka amma dhalaa ta'u dhiiraa ta'u hoggaa sikkee gosti teetilleen irraa nagaan baanee jira arraba hoggaa sikkee rabbummaan sitti hin kaasin nama akkasiitii jira boo duwwan talti tun ollaadha miiti malee سلا خيري كان قبدي جنة الرسول صلى الله عليه وسلم كيجي هي في النار إسي ورّي بالذاتي هيا رسول ربي صلى نسي وميلان مي صوم نسي يسجر مي صلى نسي يسجر مي حجي نسي يسجرت مي زكاة نسي يسجرت خيرين انت التزم دليدو يسجرت سببا الله إسي ميدوتيني إسي ورّي بالذاتي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله مئة خفيسوك الرباتين ما ميتو أبو رب سياق ديرج دوا قال يا رسول الله جنين قامنتنا تنا دبتن جتش ولا تود تبراتك دبتن دوا فإن صيامها فلانا يذكر من قلة صيامها صومنا واجبا ملي صومنا سنة اللي ندم ميفتو صلاة اللي واجبا ملي واهدون قبدو وهل كان دابتشان بلتو وانيس صدقتو ولكن وانا تصدق اسين قروتو تصدق نصدق تصدق نصدق بالاثوار من الأقد وانا كغرتي بچو وان جانين تكوني اقتيد غن ولا تودي جرا نصدق تصدقاتي كوتك اتصدق ماني بافتي مالي garuu ollaa siin miituu janiin naman tuytuu jennaan arraba isiirraa namni nagaya bee akka taaniitii mitun ibaadaan isii waa xiqqoodha garuu naman miituu janiin jennaan rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee hiya fil janna akhrajahu Ahmad imaam Ahmad odeesse hadiisa kana isii warra jannataatii jee mee ilaala dubbii tana sirritti Allah inna idaa alghayr nama biraa miidhuun kuni نما برات الترور رسون كن يشمل كل عداء عذار ترور روح سي معنويتي في تخيسات قباقبة قلبنا ما جفس فيدخل في ذلك في الاعتداء على مال الغير خندو ونمني وصنا به قبيننا ما وصنا به نياتشو ايغلا هورينا ما تيفي وأهله والرسا جدو سينا جنبو نمني وصو ديمو ديبو نمني حاد جارتي تيتي في ilmoo jidduu seenechitti azaasi godha jechuudha. Qabeenya kee nyaachuudhaan ilmaanii fi jaartii haadha manaa keessattis jechuudha. Wadamee dhiiga isaa gad naquu keessattis wastilaala amlaakii qabeenya inni qabu humnaan irraa fudhachuudhaan bighayri wajhi haqqin haqaan malatti jechuudha. Akka namni gariin amma jaartii fi jaartii namaa janajjanee bilcheeffatee nama jalaa baasee fuudhaa jiru kanatti rabbi isaan haa qajeelchu. Hammas takkaan nama geessi nama miidhuun. Innaa osoo deemtu deemtu booda bakka tanaan nama geessi jedhan. طيب ويشمل أيضا الاستهزاء دو نمك إشنان مقرو إيقلا جن واللمزي قرتين ما همتشو في تفتشو إيقلا سخرية إيقلا الله الله نما تفتشو نما همتشو حمتو نما دبتشو خنمو تنمو جتشو نما جيسي جن ومن الإيذاء نما الرسون إلى تدركا سنين تدورك جتشو فيتما إجسا كان هاجتو قرسا كان هاجتو حركسا كان هاجتو هنتو جتشو خنندنو دوا والسخرية بالغير نما برات سخرياتون أبو خني مسكين مال قبا أبو خني مار جتي أبو أني كبينيان قبا أبو أني بيكم سان قبا أني هنتو جتشو يا الله ومن الإيذاء الشائع همتم مفتاتي جرتون رانا مني قرتي والميدان من تنبي بكهم دول جيستوني والطعني والميدو والوورانو رخيصة في أنساب خنو قسم الله الله أكمل أنت فيسبوك الرد يا ماجد تخنا خاقرتي جندم ماران كناتو الدماتي جراجان أماس قسم gosti teenya gosa beekamtuudha gosti isaanii hin beekamtu aboo nuti warra harargeeti isin warra jimmaati yookaan isin gartee warra wallaggaati yookaan isin wallo yookaan isin gartee arsiidha yookaan maali hin jaanimma wal qoodee namni waliin arrabsu wal bee Allahu akbar ajaa'iba jettuure akkanaa kunis miidhaadha miidhaa ittiin guddootii yaa gosummaa wal tuquun jechuudha yaa Allah wannaqiisatu lahum fil majaalis bakka teessumaa kataa'utti maas والتفتش والتكيس وقار كان أو أنا إجلا خنا نقيسا وانجام بس بو مالي النمبر كان يروت دور فناوي أكن أمني قرين قوفة أنا ما قري جدو ومن الإيذاء أذان مغرور الذي يستعين به البعض قرين ما رانت نقنو خنقرتين أمني الردب بلاف تتفلتي اترور اتفي دلقة تاجرو خطي وجه تاجرو تدخل في خصوصياتي وأن من قلتني غيس قالوا خصوصياتي يجون waan ati qabdu kophatti jechuun mana kee keessa si seenu kun horofte khusuusiyyaati laqaarib fira keetii fi si jidduu seenu siifi fira kee jidduu seenu yaa Allah ajaa'iban jettuure siifi fira kee jidduu seenu waljiiraani siifi ollaa jidduu seenu watatabbu awraatihim awraa isaanii eybii isaanii jala deemanii dirree baasuu ويبدأ الرأي في أهوالهم ونن الرجل خن سريمت قران كان سر جاني ياد في خنتشو وإلقاء اللوم عليهم أبو خن سرين جرو قران خن سريمت أبو غاغوتش كان غونيغا لا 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 إنجاني ما أبو خايوني فكرتي أبو قربان كيخون علمي خيخو يو سيغرغارو باتي بو سرين جرو مي مالتي سانك أبا في المجدو Mee maaltu isaan naqe ollaa fi ollaa jidduu akkana bar dubbiin hin ta'uu kunis ta'uu seenuu hin qabu ooraa kanarra adeemu jiru. Namni waan godhu dhabeeti mana keessa nama seenu jira yaa ammaan tana. وإلقاء اللوم عليهم ونقض تصرفات إساني أبو wanni kun sirrii miti wanni isaan hojjetan kun sirrii miti دون استشارة منهم osoo isaaniin hin mari'anne osoo wanni kun akkamiin jenne waan kana seenanii nama miidhuu kanaatu deemu jira aya boo jaartiin teetun sirrii hin jirtu laalka karaarra hin jirtu boo jaarsi kun karaarra hin jiru aboo ijoolleen teetun akkana boo maarreen kee kun akkana وعلم بذلك في الوقت أصوب يقني علمي ثاني الذي لا يسمع متكلم لأحد أبو وان كان سينون من ما هي ما ملي سينون انتهوا هجينا ما خصوصياتنا ما خيس سينون انتهوا أصوب يقنيتي افدي بني ديركمان سينني جل دو يقول عليه الصلاة والسلام كجو رسولين الله الله رسول ربي كجو صلى الله عليه وسلم يا معشر من أسلم من لسانه أبو يا ورا الرب لساني أمني والأربا يا ورا أمنتن ولم يفد الإيمان قلبي ساني إيماني يا ورا سينين يا ورا الرب قفان أمنتن يا ورا إيماني ساني قلبي سينين لا تؤذي المسلمين أذان قولنا راجي رسول الله صلى الله عليه وسلم فيسبوك راناتو فيتو يوتيوب هاتو فيتو خرفيت أبونا ما إسلام أذان قولنا رسول الله جل صلى الله عليه وسلم أبونا ما إسلام أذان قولنا ولا تعيروهم إسان إيبيسنا دا أجبه عيبي إن إيبيسنا الله همتو ران دبتنا ولا تتبعوا أوراساني جلن ديمنا أبو ربي ستريجرا عيبي نما جل ديمتني درنا من باسنا يا أبو نمن سلبسو يادنا أبو نمكانيسو يادنا أبو لنكيت كيسنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه والله إنه نمني تتبع من اتبع عورة أخيه مسلم نمني من مسلمات قساتي لوداف أي بي ساجل ديمي أي بي تي ساجل ربي أي بي نمسني جل ديم جن والله ربي نو أي بي ساجل ديم جن ومن أمون من ربي أي بي تي جل خي والله ربي سكانيس ولو ولو في جو في رحلي أصوم أنا ولا كاجرات إلا سكانيس أجل نمان سلبي سجتي رواه الترمذي نمان قانيسا jettee gaafa ati feesbuuk irratti aybii ta'e namaa gagguuruu eegalte haala inni aybii ta'e gagguuruu eegale si qaaneessaa beekadhu jaan. Hin jiru yaalma dhiiraa suuraa dubartii qullaa gallakkiftu yaa dubartii suuraa dhiiraa qullaa gallakkiftu wallaahi gaafa ati nama gallakkifte rabbiin si qaaneesse atiis gaafa aybii namni hin qabne hin jiru ilma namaa ta'e aybii namaa gagguuruu hoggaa eegalte teetis guuramtee beekii jaan. ومن الصور الأذارة miidhaa gartee har'a namni nama miidhurraa yoo laalle garii yoo laalle hedduu hedduutu jira. Gariin ilma namaa bakka taa'u keessatti feesbuuka keessattis nama hamachuudha muslima nama muslimaa tokko hamachuudha wasukriya nama san tuffachuudha jaan bihim nama san tuffachuudha nama san eebee tuffachuudha eebee jechuun nama san sukriyaan aboo kanamoo eebii jechuudha nama san aboo kanneemmoo aboo maarreen jaanii kanamoo akkas jechuudha jaan. ويجعل ذلك مادة للضحك نما خفلتي سودا فيجا وان اي بي نمن خون قبو نما تفتشو في ابو اتككنا جي وان نمني صاحب نسا خون قبو دبتا وري تاو تخفل جچو ديراس تي دبرتيس تي جچو نما خفلتي سو في وان كان جا اجل وني اران تنار كمجرو الله نما غرتي اوغا اني نمني سون ديما دفه اكا نمني نما سلالو غديتي وان نمني سون قبو دبتا أبو خن فوريتما يخاولا هيرمتي ديما ديم مال وان نمني قبو نجرو جاريتما ومتا كان نما سنتك كيسو وفليجان مالف جنان أبو قاد إفما نقول نتبر سمت بناي جانين جتشو بودر يا الله سخريات هناجر جتشو عقلي إسا سفيها مراتا سيقودني سما فيا سما فيا غنا وچو سر باسني بر جتشو مساني تنخاف سيقودني حمس بوچ سنمني سيقودن جرو المنما والركنات جرا أجل ومن الأذى نما ميلو الرماس ونجر شاية تدري باتي ما فيسبوك في بكونت تركمت استجرتو أن يقف الإنسان في طريق أو مكان خراج سرنا ما دابتشو خرانا من ديمو خرانا من ديمو ردابتي خراس نرى نما دبتي نما تميلو نما رورسو دايا حنجما نما غرو جتش بدا نما انجتشو خانا شريان كدور كتيا فعن سيد قدري قال قال رسول صلى الله عليه وسلم ارجم ربك إياكم والجلوس أبو خرار تتاينا خرار تاو راين سندور كجي رسول صلى الله عليه وسلم خرار من دي مرن تاينا فقالوا يا رسول الله دون تريتين يا ربي نرغتي خراسن الرافين سنون جرو جن أكم تانا جاني نمني خرار تاي تديمت تول ديمت إيان تك جتشان تك خبر جرو نمني خنمت التوك دون تخرار نتين يافين سنون جرو جنان فقال جي رسول صلى الله عليه وسلم أبو خرار يوتاو إيسو باتن يوددن حق خراخنا في جن دوائن خرا مالي جنان إيجا قبتشو حمتو تينا مرة قبت يو خنات دلي خرار تاي جن ورد السلام نمني سلام عليكم وقاس إنجي سلام تادي بسو حمتو نمارة دوركتي خير نما ججو خيني خران كبو خنا يو خان كررن تتاينا جي متفقون عليه دو من الإداء نما ميدون الرانتنا نما ميدون را تنركمتي جرو را تنمي الرا ولا عليه جرو بعض الناس قرين نما التدخل في عمل الغير هجينا مني برادة لغو خيس سينو هجينا ما وان سنين برقا هجينا مني دلغو خيس سينا خيه نمني سنوجي دلغامي بر بر بدينا صابر جيفة جرا ونمني خمبر منا تاوت تنجرو هجي ساسن كيس دقايا هجي نمسني ومتابعتي هجي سني جلد يميتي وان نوجته وتقويمها وهو لا يموت بصلة بهذا العمل أبوه هجي تنكنا قولي قرانة تير تكون أكنا مكنا قولي أكسر السريس دلقات أنا كانت دلقي جتشو إيجالاجا خواني تكهريرون وني سامفيد تيجي تمرقد مغجان دقيسني أكستها جنة من خندورك اتقافة ما بكسنين تانيني أبا هجي سنين تاني garuu kanumatti bakka san inni sachuma dalaga seenee akkana godhe nama tokko warra hojii dalagu gartanii takka maaliif akkana hin goone maaliif hin dalayin warra namaan jiru tokko jira bara hojii jechuu gisee dalagan maaliif akkas waan hin goone waan sana akkas godhe waan sana akkana ta'e waan sana akkas ta'e warra akkanaatu jira jamboo warra ajaa'ibaa jechuudha. إدارة موظفا في أي مجال تكلم عليه نما قرتي دلقات دلق وكيسا وقابة كتكتي أركي اتدبت جل مسؤولة تقافة ما إنما بكسري قافة مدفيتي برا بلغني كانت دلقو أبلغنا كنا وجيني ساكنا جي جدونا ما خنا بالليسا جن وربا كتك دلقو جتو أما أنت ندبرتي هاتو فكينيا ما نتوكو غيس دلقن برا أنا وقفات دلقة ما ليسين دلقو جتي أفهمي فتتش ديمتي إسين تون دلقو دلقا أنا مقفات دلقو جريت أفهم ميفتي جريت يجتو يا الله جو إيرتاتي وكامباني خيسي دلقان توكو نوم مسكينة تاي دلق إني بالبلا أنواع سوا دلقة تنجرو نما مديرة قرتي إساني راتي قافتما سنبرة دكيتي نمنكم دلقة تنجرو جان جدو نما خنا بالليسيتو هجين كن دلقو خبا خنس خبا واني سقل تنجرو إسان قبانا متقافة مجرا جان رور نمني ولتي رور رساجرو والميلو جرو دلقا وللرب اللي ساجرو وانا كناتي جن خاناتو جرا جن أماس يا الله ومن الرورو قرتي حلاخة نمني ميدا نمني والميد وسنا بي نمني مسلمة مسلمة ميد ودان جتشي باللي سرا حاسد الناس حاسد ما رأي قال جن نمني وانيما في أموالهم نما كبين أبو كبين مساغيس وانيما يقال والتطلع لما في أيديهم وما هركنا ما جرو إيجو يقال أبو سلوان هركساني جمع يلوفه مالف جرقنا كانت أهل الدنيا أهوالهم ورم الدنيا هم حالي سان الرجل نيم فدو جتشو خناف نما ميدو سينا جن كبين يا وانا تتجير تسير كافور وداف خناف يقال حاسد جتشو ربنا مرة أبو نمني هناف هناف تو جتشو بدار نمني هنافتون بدار سيتي كيس ولا فدو دوان ديبو قتقلي هنافا جنين نما بدا جتشو نما نما هنافه ربنا من راقبو نمني هنا في كيسي وانت نما تكيسو برباد طيب في نيتهم ومن آدم وان قرتي نمني أردتي مكورة مرة نما ميدو راقرين الرانتنا تنقص العلماء قدري علماء تكيفتشو قدري ساني تكيسو علماء تفتشو نما بيكم سكبو خوانا برسيستو كتفتشو ها وسع ساني الروسنا بهو خيري إسان نما قمو أتشنكنا واللالو خنا أمة خيستي خنيس وان فقطورا ميد الرأي رب الرانجان واباسو جتشو طيب ومن الأعظم الأذى اتين قدو نما ميدورا ولي نما ميدو أن يكون لسان المسلم صفاها نمني قرتي أرمني نمني مسلمة صفاها نما عربا نما قلو نما عربا نما جيسو تكون خلافي أول نما فورنجاني أبوبا نما وقاني سي أرب سي نما سن قلبي أكا نما داوتي بشك قريش أبسيتي قلبي نما أبسو جرى والله Wallaahi nama hoggaanni si arrabse ganaa ol godhattee nama sallaaluu hin dandeenye si godhuu jira. Arraba hoggaanni namni sun si arrabse jechuudha. Namuma san ganaa harka isaa si jibbisiisuu jira haya. Allisaanuu saliix nama arrabni isaa arraba dheeratu. Yaa Allah nama saffaaha tahuun gaarii miti namni muslimaa. Yal'anu muslima nama muslimaa abaaraa oolu. Wayukaffiruhum kanani kafarsiisa. Wayubaddi'uhum bid'aa keessa jiran jaa. Wayufassiquhum faasiqummaa keessa jiran jaa nama muslimaa hunda jechuudha. Li'adnaa shubahatin xiqqishuma yoo namni kana kararraa maqe yaa Allah wa aqrab mukhaalafaa xiqqoo yoo namni xiqqishu isaan xurreen namni kun irra jiru yoo isaan wal dhabe irra bobbee ganaa nama san. Arraba isaatiin irra bobbee ganaa nama san xiqqeessu nama san madhaba isaa balleessu wanni inni oofu kana boo yaa Allah yaa Rabbi irraa najaa nu baas. Aboo nama akkanaatu jira jan namni arrabni isaa akkanaa magan nama yoo si tuqe arrabni isaa badii hin jaanii eebar laysa almu'minu maal jee rasuul sallallahu alaihi wasallam mu'minni laysa almu'minu jee walal badiyyu badiyyiin ka arraba kanarraa namni irraa nagaa hin baane bara badii janiin arrabni isaa fokkota wanni afaanii bahu yaa Allah usfirraa ajaa'iba gootu magan tanaaf rasuuli sallallahu alaihi wasallam maal jee sallallahu alaihi wasallam akki jee rasuuli sallallahu alaihi wasallam sibaabul muslimi nama muslimaa arrabsuun fusuuqun faasiqumman nama geessiti mee nama muslimaa tokko ol baatee kamee arrabsita namni kun akka keetii salaata akka keetii soommana nama muslimaa arrabsuun faasiqumman nama geessiti waqitaaluu isaan loluun kaafurumman nama geessiti ya rasuul sallallahu alaihi wasallam rawaahu muslim toodees waxadara min attakfiiri la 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 nama kafarsiisuurraa rasuulli dhoorkeeti abalu karaarra jiru namaan jechuun dhoorke faqaala kije man daa rajulan bilkufri kaafira namni kun karaan inni irra jiru sirriim namni kaafira nama muslimaa tokko jee أو قال عدو الله يقال namni kun xilaata rabbiiti nama tokko yoo je walaysa kadhalika namni sun yoo dhugaan xilaata rabbii hin tahin illaa haara alayhi wanni sun nama sanirra deebitu malee hin taane rawaahu muslim nama muslimaa karaarra hin jiru aboo ati karaarra jiraachuu qulfii jannata qabdaa hin ta'u kunis dhoorkaadha karaa sirrii anaarra jira namni biraarra hin jiru laaboo akkasii abbaayee dhoorkaadha jechuudha ومن الأذى namatti roorrisuurra ammaas ka guddatee jiru waan guddoorra alladhi yastakhiffu fi gariin namaa gariin gartee dubartiidha baadu nisaa'iin safahaatiin dubartiin gartee arraba dheerattu dhiifamallee naa godha akkana jechuuf safahaati jechuun dubartii gartee arraba jechuun safaa wallaaltu jechuun hunda hin jenne gariin dubartiitiin je gariin dubartii kan itti irraanfattee jirtu tadakhulu fi mashaakili zawjiyya jaarsaa jaartii jidduu seentee balleessu wa ifsaadi ilmaraati alaa zawjiha jaartii jaarsa garagalchuu jaarsaa jaartii wal jibbisiisu wa taxriidihaa jaarsi kee kun akkana dalagaa jaarsi kee sirriin jiru jaarsi kiyya akkana naa godhe waan akkana naa bite kee akkana naan keeyumaa siin godhu kee akkana siin godhu kee akkana kiyya taraa hanqana na hojii rafa kiyya ka yaa Allah balleessite jaartii jaarsa jallisuu jechuudha. Gariin dubartiitis kanaan nama miidhu ka jirtu bee magal rabbi isinirraa qabu. وإفساد المرأة على زوجها جارت من أجي قبض جار سجر قلتني جن وتحريدها تن من أجي أنجرا تجر مسكين دورن بيت هربوا تاتي سنكوبا جار سوجرا فصانيني الحمد لله جت جرا تجرت وان ياتا وان في دوفون الحمد لله كسوة جرا تجرتي زين رفتيت كن جارتي يكنا نقول أكس نقول أكنا نقول خرسنا ديبس وي أجايبة سيقلتها سيقلتها جارتي وانا كنا نابت دهب نابت وان كنا نابت بريف ما بتتفارة سيقلت أصرفتي جارتي جار سكافت الله أكبر ها على نزية الطاعة جارتما دركالي جار سول قلتي يغيس اللالي اتقرقل والخروج من بيت الزوج نشوز عليه سوكا غنا جارتين كنت ورسانيتي مالي خنا أركان دندو بلتين ما دي قمت مالتو مالتي أنا بيو قال أين يكتوك إنمني بيو نجرو مالتاتي كم سيقول قربان أنا قربو ما أنا أركاس أنا جيب سي مالي وان برانجت أكنا نمغوتي جنگرين دوبرتيتس ومن الأذى الخفي الذي وان دخلت مي رور روغرتي دخلت تملن تكت نمني نغرر تلا غرين نما غرتي نمني ساليني نمن ماني بادا غور خصوم منو خاجي غور دبي تكت غدلال يبالغ في العقوبة ويفجر في الخصومة قطعته قف دبتي نما مرمي قدس جل نمن مان سلا غرتي عبادة قب مرمي قدچورا Mormii isaa gartee khaasim bilbaaxila baaxila keessatti keessaafu haqarraan jira jee nama injifachuu. Watajaawazul qadrii shari'aarraa bahee wasana bahee nama silaa wanni ta'u san arrabsee nama san tuttuqee wanni kun karaarra jiratti fakkaatan maaduun fi warubbamaa ta'addaa tasarrufu ilaa naylin min carad الظaalim. Nama zaalimaan hoggaa ollole gabbee nama zaalima kana waraabee gallakkisee akkana godhee nama isa roorrise tokko akkana godhee inumaa wasanaa bahee akkas ka dalagu jira jedha namnummaan ibaadaa godhu ka dubbii tanatti hin laalle jechuudha. Waxxa'ani gaa nama san waraanee nama kana tuttuqee kun nama akkanaati kana na godhe jee awraa nama sanii jala deemee fattashee eebii nama sanii dirree baasee yaa Allah. Waan silaa baasanii fi tan baafne hunda dirree baasee haqa shari'aa hanan roorrise haqa kiyyaan irraa kafaladha ka jehuun waan namnummaan Allah ajaa'iba jette. Yaa afweesfa namni muslimaa silaa namatti roorrisallee dhiifama godhee tumarra dabruuf rabbi jecha qaba malee dirree baasee saaxilee qaaneessuu hin qabu jedhan. Wa inna ba'du naasi gariin namaa hadaahumullahu rabbi isaan haa qajeelchu xabi'aa amala isaa keessatti mu'taddun fi xabi'e amaluma isaa isuma qofa kararra jira. Amala bareedaa isumaa qaba nama kanaatu jira jamboo. Allahu akbar. Tabu laa yukhaalitu unaasan illaa adaahum. Namatti yoo seene nama miidhu malee namarraa nagayaan bahu. Si galtee walaa yanzilu fi makaanin illaa hallat fi mashaakil. Bakka inni seenes bakka san yaa'iin keessatti argamtu malee numan taane nama kanaa jira boo bee magani. Nama mana tokko yoo kireeffate ollaan sanis waluma fixa warri dur nagaa wajji jiru. Yoo dalagaa takka seene bakki dalagaa sunis nagaya badde nama kanaa jira jamboo. Si galtee nama kanaa jira. ولا ينزل في مكان إلا حلت ما فيه مشاكل. بكني لك مشكلان ركون ركمت ملين تاني لا يطيق أحد نمني تكون مثلا فلو فهذا يجب عليه الله أكبر. نما الربا تكون جرو نما بالك جاني نمني في الرئيس بكم ديمرا وللجرو فردا خناس وللنكيتي ولا والجرو والدوركي خالص الربسي بركة سينجي بركة سينجتي عندنا جانجرو ورد فجأة نما كان جرا جنبه. فهذا دون ما كان الرا والنجرو والنبرباچسو لبو إساتنا همتو لبو إسابيخي همتو سانا مراها قبتو يو غرتي ددبي همتو قبتشو يو ددبي نمراها فقاتو إيجان نمني همتو نمراها قبتشو ددبي بكا نمني جر الرتيها فقاتو إي خباسا جراتو إيجان دو قيل يا رسول الله أي الناس أفضل نمرا خمت الرجال جاني رسولا فذكر المجاهد نما جهاد قول دبته ثم قال المؤمن في شعب من شعاب مؤمن غرتي نمرا خبيبي خبابه دمي غرتي لغا تو ها يا ربي سا صداته همتو نما همتو ساني تي نما ستي دي ربي غبرو ساني متفق عليه. مال جچون نمني تو كيو همتو نمرا قبچو ددبي نمرا فغاچو ددبون isarraa hin qabu namarraa fagaachuu qaba. Hamtuu namaa yoo hamtuu namarraa qabachuu dadhabe yoo kanuma nama waliin tuqu taate rabbi isaa haa qajeelchu. Waan san yoo dhiisuu hin dandeenye nama walit diruu faradaa nama arrabsuu yoo dhiisuu hin dandeenye namarraa kophaa haa ba'u. Kanaatu isaaf gaariidha jechuudha. Eegaa bakka deemurraa yoo bakka dalagaa dhaqe dalagaa nama dhoorka. Yoo mana kireeffatanii ollaa tokko galan kiraa mana nama sanii nama mana sanirraa nama yaasa. Si galtee jaarsa jaartii bira yoo dhaqechi adda boo wooma takka waan dhiisuun qabu maganii nama kanaa rabbi sinirraa qabu. Du'aan hulaa irra dubbanne tana keessatti dantaa dhabdee ilaalu wanni tun waan laaftutti fudhachuun kun yaa obboleessa kiyya. لا يمكن التدارك في هذا الآخرة فينبغي للمؤمن نمني مؤمنا را وني برباچسو هي نم مؤمنا تقرا وني برباچسو مال جنان أن يكون وران غزي عندنا ربي صداتو حريص غرتي نم ربي صداتي بولولو الدنيا ركبولولو سونتاني نم فول ربي ولا ركوبولولو توقبا نم ربي ولا ركي دو فول ربي تندكجي نم سنبيخي همتو نم مسلمان راقبتو تورقبا أجل قلبو ساتنا يو إسين نما ميدو فيت الراقبتو همتو نما يادو فيت الرادور كجان مالف جنان وذهب سنات خيري في كفر رانوفني رسول صلى الله عليه وسلم الله الله حديث خانا نما صداجس مي حديث خانا سرت دقيا ارغما ربي كجي غافتكو صحابوتان حديث خانا نين تمرا جچو اسماعيل متي جچ رسولات صلى الله عليه وسلم دو صحابوتان كجي رسولي اتدرون من المفلس يا صحابوتا غي جين مي دغيا يا ور فيسبوكا يا ور غوسما نما قودن يا ور غرتي فيسبوك رنا ما ربستن مي دغيا Yaa warra nama miitamee dhagaya. Atadruuna manil muflis ergamaa rabbiiti. Aboo deynawaa namaa miskiina nama homaan qabne ni beeytanii jeen rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Qaalu almuflisu fiinaa man laa dirhama lah. Nuti nama qarshii keeshaan qabne beeyna miskiina lah. Wala laa dirhama lahu walaa mataa. Nama gartee meeshaan qabne kan gartee qarshiin keeshaan jirre nuti miskiina kana beeynaa jedhaniin. Du'a rasuuli rabbii kije sallallahu alaihi wasallam. Inna almuflisni jee namni gartee miskiinni muflisa deynawaan namni homaan qabne ummata kiyyarraa guyyaa qiyaamaa yaatii yoomal qiyaamaa nama dhufu sani jedhan bisalaatiin salaataan wasiyaamin isaa soommana qabu isaa salaata sirri salaat isaa soommana sirri soommana yaa Allah wazakaatiin isaa zakaa baafate wayaatii waqad shatama haadha isaa kana arrabsee dhufa jedhan. الله أكبر. وقذف هذا خنا زنا قوت جي إسا دربتي جرو. وأكل مال هذا قبين خنا إسا نياتي جرو. وسفك دم هذا ديق خنا إسا قنقي جرو. لا إله إلا الله. وضرب هذا خنا إسا ديه جرو. فيؤتي هذا من حسناتي. نما هنداه خنانس خيري إسا فورني كننيف. خنانس خيري نما خنا فورني إسا خنن. خناس خيري إسا فورني إسا خنن. خناس خيري إسا فورني كننيف. دو يو خيري نما خنا خدمت تاتي. Dilii nama sanii namanni miidhe hunda dilii namni sun qabu hunda fuudhanii nama kanarra kaayanii duyda isaarra darbanii nama kana akkasii ibidda darbanii jee rasuul sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kana muslimii odeesse. Hadiisa muslimii odeesse. Dhageessee yaa warra feesbuukaa. Mee yaaboo mee dhageessee arra booda naman tuqin gosummaan nama danqoodin naman arrabsin nama fittin tuqin arraba kee qabadhu afaan kee qabadhu nagee ba'uu yoo feet yoo didde hoo guyyaa qiyaamaa khayriin ati dalayde akkana sirraa fuudhamteeti nama ati itti roorrifte hundaa kannanii jechuu yaa abbaay. Khayriin sirraa fuudhamtee nama kana hundaa kannan. Du'a hoggaa khayriin sirraa fuudhamtee nama kana hundaa kanne yaa abbaay mee sii salaatatti laffa'ee ture sii soommana dheebottee beeloytee obsitee soommante sunnaa kan soommante sii hajjii tana rakkoo san baatee maallaqa keetiin godhe rakkoo dila kana keessatti aboo laaftumatti namni gu'aa sirraa fudhate kam laaftumatti namaaf hoggaa sirraa kannan akkam abbaayee dubbiin yaa obboleessoo duutee fuula rabbii dhaquun kee nafu yaaboo feesbuukaan guddifadha jettee yuutuubiin guddifadha jettee namni haana beeku jettee naman arrabsin naman xiqqeessin naman saaxilin lamaan wal didees walii araarsuu yaadi si galtee lamaan wal tuqees walii araarsaa malee ibiddaas banziila irratti naqina ibidda irratti banziila yoo naqxan belbelaa deema yaaboo rabbi nu haa qajeelchu anaas rabbi na haa qajeelchu illaanuu fuula rabbii guyyaa dheeyte dalagumateeti man amila saalihan falinafsii je rabbiin namni dalagaa gaarii dalagate lubbuma isaatiif waman asaa ka dalagachuu dides lubbuma isaatiif wamaa rabbuka bidhallaamin lilcabiid rabbiin gabricha tokkollee hin miidhuu jedhan. Aboo mee gartanii yaa Allah aboo du'a rabbiin subhaana wa ta'ala waan kana kaayee jira gandummaan nama nama qooddu guyyaa koronaa nuu kun nama fixaa jira guyyaa fuula rabbii dheeytu rabbi qofaaf beeka. Qabriitii qobaatee ciifta dukkana qabrii qoba ciifta jecha cubbuu namarra hin kaayin kijiba namarra hin kaayin rabbii kee sodaadhu rabbi sodaadhu tanaaf rabbi haa sodaannu warra wal didees walii haa araarsinu malee hamtuu ka jiddutti hin yaanne jannaati. Yaa Allah rabbi jecha dhiifama walii goonu rabbi jecha haa walii irra dabarru rabbi jecha wal hamtuu teenyas walirraa qabannu hin jaati namni hamtuu hin qabne hin jiru arraba kee namarraa qabadhu iyyateetis gurra keetiis harka keetiis namarraa qabadhuuti kophaatee lubbuma teetitti laala almuslimu jecha rasuulaa kana irraanfatin almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanii wa yadi muslima jechuun nama namni irraa nageebe arraba isaatirraa harka isaatirraa nama arrabaan nama miine kanaman arrabsine kanama harkaanis boqsii namatti hin barre muslima jechuun kana nama nama walitti hin dirre nama ragaa kijibaan baane nama hamtuu namatti hin yaane muslima kana jechuun. Si galtee tanaaf Nama hamtuu isaatii jecha namni jibbe hin ta'in. Nama tokko kan arraba isaatii jecha namni jibboo jira. Kan si arrabsee lafee si muru. Akhiratti nama san si jibbisiisu akkas hin ta'ina. Tanaaf rabbi nu haa qajeelchu. Jallaa keenyallee rabbi nu haa qajeelchu. Sheer sheer godhamee rabbi jannata keessatti ollaa Nabi Muhammad isin haa godhu. Jannata keessatti ollaa Nabi Muhammad rabbi isin haa qubsiisu. Mee sheer sheer godhaatii bakka deem hiriyoota keessan biraan gaha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Taalib guyyaa lola Khaybar akka jeen laa yahdi Allahu bik sababaateeti yaa Ali nama tokko rabbi qajeelchuutu gaala araba biratti diimaa sadarkaa qabu sanirra nama tokko san qajeelchuutu caalaa jeen mee nama biraan gahaadha. Sheer godhaa hin kasaartanii rabbi isin haa milkeessu. Jannata keessatti illee ollaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walumaanuu nu haa qubsiisu. Warra dhugaatii illee harka isaatiin dhugu rabbi nu haa godhu. Akkasumatti illee magantaa isaa warra harkatu rabbi nu haa godhu. Warra quraanillee ragaa ba'uuf kasoommanni ragaa ba'uuf rabbi nu haa godhu. Warra ragaan rabbaanii miti. Warra qaamni isaanii ragaa ba'uuf rabbi nu haa godhu. Kan arrabni isaanii ragaa isaanii ba'u, kan gurri ragaa ba'uuf, kan harki ragaa ba'uuf, warra qaamni isaanii ragaa isaanii ba'u san rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Warri gartee soommana soommantanii shawwaala soommanaa jirtanis rabbi isinirraa haa qeebalu. Warri gartee mallee shawwaala hin soommanin illee rabbi isinii haa laaffisu. Ammoo yoo jabaatellee walitti dhaabanii soommanuunis ni danda'ama. Yookaanis guyyaa tokko soommantee guyyaa tokko hanga baatiin tun hin dhumnetti soommanuunis ni danda'ama. Ammallee alhamdulillahi rabbiin ka masjiidallee kunoo Suudii keessatti Makkaa yoo taate malee Madiinaa yoo taate malee alada dhufu kana masjiidni hundi ni banama inshaallah. Alada dhufu kana yoo rabbi masjiida hundatti salaatu deemna. Akkas jaanii jiranii alhamdulillah rabbiifillee galannee haa gahu. Dhukkuba kanallee rabbi nurraa olaa fuudhu. Makkallee inshaallah rabbi nu haa banu. Akkasumatti yaada muraada rabbi isinii haa guutu. Soommanallee rabbi isinirraa haa qeebalu. Dhukkuballee warra gartee dhukkuba kanaan du'e nama muslimaallee rabbi jannata isaaniif haa kennu. Rabbi rahmata haa godhuu fi warra gartee muslima dhukkuba kanaan qabamillee rabbi isaan haa fayyisu. Warra dhukkuba kanaan qabamee jirus ka dhukkuba biraatiin ta'us rabbi isaan haa fayyisu. Warra arraba warra gartee wal didallee rabbi walaa taasisu. Ka walatti araaramillee araara isaanii ka dawam rabbi isaanii haa godhu. Yaada muraada rabbi nu haa yaada muraada keenya rabbi nu haa guutu. Kadhaa bara meeqa kadhachaa jirullee rabbi nuuf haa qeebalu. Kadhaa teenyallee rabbi nu haa qeebalu. Diliin teenyallee hedduudha. Dilii teenyallee rabbi nu haa araaramu. Dilii teenyallee rabbi nu haa araaramu. Dilii teenyallee rabbi nu haa araaramu. Sattirii isaallee girdoo isaa jala rabbi nu haa kaayatu. Rabbi illee nu haa sattaru. Addunyatti illee yaa rabbi nu sattari. Akhiratti illee yaa rabbi nu sattari. Aboo addunyattis rabbi nu haa sattaru. Akhiratti illee rabbi nu haa sattaru. Warra namallee sattaru rabbi nu haa godhu. Abii Bakr Siddiq radiyallahu anhu akka jee nama muslimaa tokko waan hin sattaruu yoon dhabe huccuu tiyyaan irra kaayaa jee radiyallahu anhu. Hammas takka jechuudha. Aybii waliitis dirreen baasinaadha. Waliis hin saaxilinaadha. Yoo wal diddan adduma hafaa malee hamtuu walitti yaadinaadha. Rabbi isin haa milkeessu. Mana manatti ganda gandatti bakka jirtan hundattuu biyyallee rabbiin mootii zaalimaallee nurraa haa kaasu jenna. Mootii zaalimaallee bakka jiru hundatti nama hundarraa kaasee mootii gartee haqaa rabbi nu haa fidu. Mootiillee mootii fedhu haa jiru kana ka haqaa godhuu danda'a. Akka gartee Ashamat mootii Najaashiidhaa ka biyya bulchuu ture san rabbiin fedhu kanuma akkas nu godhuu danda'a. Fedhu ka biraa fiduu danda'a. Kuni dalagaa teenyaa miti. Wanni nurra jiru isuma kadhachuudha. Nuti wanni feenu bilisummaa mootii haqaa qofa feena. Mootii haqaa ka iyya bitaa iyya mirgaatiin ilaalee nama lammii biyya teenyaa hunda ka bulchu qofa barbaanna. Mootii akkasii rabbi nu haa fidu. Warra gartee sheekanii gartee islaam majliisaa kanallee rabbi isaan haa qajeelchu. Warra gartee haqaan deemu rabbi haa godhu. Yoo haqaan hin deemne illee rabbi nurraa isaan nurraa haa buusu. Ka haqaan deemu rabbi bakka nu haa kaa'u jennaati. Egaa yaa rabbi nu milkeessii dhukkuba kanallee biyya teenya keessaa is nurraa baasi. Biyya hundarraa illee yaa rabbi baasi. Egaa rabbiin dhukkuba kana jalaa is najaa nu haa baasu. Dhukkubuma hunda jalaa najaa rabbi nu haa baasu. Yaada muraada isin haa guutu. Ka wal jaalatellee rabbi walitti isin haa fidu. Kan gartee bultii jaarallee bultii islaamaa isinii haa godhu. Kan gartee ganaa bultiin jaarallee bultii isin haa jaarsisu jenna. Tajabaatte mara rabbi isinii haa laaffisu. Egaa namni fiintee wanni barbaadu haatimaan isaa tolchee jannata harkatuudha. Warra maatii teessisanii hojii jannata harkatu rabbi isin haa godhu. Aamiin aamiin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. Warri sheer gootan hunda rabbiin khayrii hunda sheer isinii haa godhu. Warri sheer gootan khayrii hunda rabbi sheer isinii haa godhu. Irraan deebi'a. Warri sheer gootan hundi khayrii hunda sheer isinii haa godhu. Rabbiin khayrii addunyaa akhiraa sheer isinii haa godhu. Addunyattis khayrii sheer isinii haa godhu. Akhiratti illee khayrii sheer isinii haa godhu. Khayrii hunda rabbi sheer isinii haa godhu. Khayrii rabbi sheer isinii haa godhu. Khayriin manumatti sheer taatee isinitti haa dhuftu. Share taatee rabbi isinitti haa dhuftu, rabbi isin haa milkeessu, yaadaa muraada isinii haa guutu. Eegaa, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.